يا مالية ها سينا كاكايو كيا إلو مبيد أجيزي أبانك يموز الأجيزي الإرقادو ينبودا كان الآلو تاسو كيتب غلطة قدها قبدا أنيس يروم راس كيسة تفبيكي أكا سبكياف ديبو أكا سبكياف سغليتو أكا سبكياف يروم أكا مويو دو إس سبكياف أكدو نتاسو كيتب ناف جرادو واني براو واني أبانك يسيب تلامي واني برا جرا كنان تنما فندراتي كنان إكوهكا nama beekuuf garuu akka waan biyya kennaniiti mee hoodhuna raafuu yaa sabaaf. Iyyaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Galtuu. Ish. Ay. Abbaa manaa kiyya tamma mucatti galtuu san dhalche goota gootichaatiin sanyiin gootaa gaddeemtu likiskisii tana dhalche olii gadi deddeemtee akka raafuu olii gadi raafamti maal abbaa ishee mee maaltu jira oduu naa dhufti biyyarra waan kana dhoksuun waan biraa natti ta'e. Ilmoo galtuu goota ture abbaan isaa dhuguma boo goonni gootan da'u goonni gootan dhalchuu jedhu abbaan kiyya intala too ani abbaa kiyyatti hin baane naan jedhatu dhuguma olii gadi deddeemee ijoollee zabanaa oliin qubaara tamachuu guyyuma takka seenaa abbaa isaa humna gaafatee ijoolleen abbaan isaanii gootaa akka abbaa isaanii taaniiti maqaa abbaa isaanii alaamaa biyya ofiitirra takkatti barreessisan. Kiyya mucaan olii gadi deeme akka ijoollee zabanaa shandarareenaadha. Ayyaa Rabbi ilmoo akkamiin naa kennikaati. Ani caaltuun akkatti kufee ka'ee ijoollummaa kiyya isarratti fixee haadha sabbaas ta'ee anan guddise biyya isaa akkatti dubartii akka dhiiraatitti dhiitanii dhiiga ishii dhangalaasanii ilmoodoo haadhii argitu akkatti lafatti gadi dhiitanii reeffa fidanii balbala irratti darbaniif biyyattii tana oromiyaa ofii akkatti maqaan ishii nuyi jettee biyyi teenya biyya odoo ta'uu feetu tan biyyan ta'in tana akka abbaasaa biyya isaa akka kabachiisuuf malee tanan bareeduma kiyya ijoollummaa haadha sabbaas ta'ee irratti fixe akka ganda keessa deemee too maqaa abbaasaa nyaatuufani haadholii har'a imimmaa isaanii dhangalaa'u kanaaf akka maqaa ta'ee cinaa dhaabbatee imimmaan isaanii na haquufi malee anan isa guddise har'a gadi deemee akka saba isaanaa nyaatuufanii ayyaa ilma koo ani maala ossi godhe naa wayya mee oduu haaraa kana oduu haaraa jedhu oduun haaraa guyyuu hin dhumatu
biyyi keenya oduu haaraa hin dhabu oo bari'u oduu haaraa oo galgalaa oduu haaraa biyyi biraa kanneen akka Haroobbaa wanna adda addaatu ofirraa qabdi biyyi teenya mooyyuu oo bari'u ilmi abaluu mootummaan ajjeese oo bari'u ilmi abaluu du'ee reeffisaa darbame morma isaarraa kutanii malee waan biraa dhaga'utti hin jiru. Ay yaa Rabbii maaluma dhugoote ati bara maaliif fidda laata? Bara maaliif fidda laata? Ay kana lafarra butanii mucaa kana mucaa akkamiiti kun? Ay ilma kiyya kanaa maqaa abbaasaa san kenniif hin ajjeesin na duraa akkunumatti. Maqaa abbaasaa baatee morma dhaanii naa gombisaniimi maqaa abbaasaa baatee maqaa abbaasaa hin nyaatin akka abbaan isaa biyya isaatii du'e san naa godhu. Yaa Rabbi mucaa biyya isaatiif mormu mucaa biyya isaatiif dhaabbatu mucaa saba isaatiif dhaabbatu mucaa lammii isaatiif dhiigu naaf godhu. Keessi kiyya na gubatee haadharaa kee yaa Rabbi kiyya akkana na godhi. Ay naa nyaatu yaa'e. Keena. Mama. Maali maama jetta? Samaan meessuudha. Ana kamara ana maal taate maali? Waan keetu sitti ga'e moo waan taate irra? Ilma ko. Maal taate ummati? Laali mee laali kana. Oduu haaraa jedhanii akkanatti barreessan. Mataan sin dalagoota oduu haaraa guyyarra oduma haaraa argaan oolu. Maal jechuudha ilma ko? Oduu haaraa guyyuu inuman beekaa. Hakka kinoo oduun haaraa guyyumarraan odummaan haaraan tun maaluma taatii? Tan biyyi bilisoomte jettuun dhageenyuyi. Bilisummaa maaltu jira? Bilisummaa maaltu jira? Ilma guyyuu biyyi abalu du'e abalu akkas ta'e abalu hidhame jechuun ma dhagaa. Mee aniin tun umrii kiyya kanaan wanna akkanaa maafan dhagaa. Mee guyyuma takka biyyi bilisa baate andu'erree obbaafateeti nagaan boolla isaa keessaa ciisu. Tan hidhamerree yaa'ii kamuu tan hidhamee itti faradamee baatiif faradamee jechuun kun maali? Yaa ilma koo wanna akkanaa dhaga'uun narraa hin eeggamu dulloomeeti. Mee dubbisi maal jedha? Waa'ee guyyuu oduu haaraa mootummaa bilisiginnaa baluu ajjeesee mootummaa bilisiginnaa. Waan jedhu uummati jira. Asilaatti laata amma ijalleen hin guuttattu dulloomte maal jedha beektaa? Mootummaan biyya bulchu qaama bilisiginnaa jechuudha inni bilginnaa qaama nu bulchaa jiru kun jettee waraana isaa edda ergeetiin dubara takka isii ulfa baatii shanii garaa qabdu nama hedduu gudeedaniitiin akkasitti daa'ima keessaa baasanii jedha. Zamana maaliitiin yaa ilma koo? Maali zamanni akkanaa? Zamanni keenya gizee zamana keenya beektaa? Zamana rabbii isaanii itti sodaatanii mootummaan irree mootummaa haaraa fi seera kabajuu tan ammaa kun maali? Waan siin galle jira bara. Mee maalin yaa ilma koo? Ijoollee zamanaa tun kiloo feesbuukuma kana wanni haaraa tan biyya alaa jiru feesbuuk tan biyya keessa jiru feesbuuk tan biyyarra jiru feesbuukuma irratti gadi kakkaata. Mee maal seete? Yaa ilma koo mee sumaa dhufteeti? Ana haala taphadhee dhufaa jira hiriira. Maalinni tan taphattu kun wanni ati taphattu maalinni? Mee laali ati sammuun kee kun mee xiqquma si haa dalagu beektaa? Abbaan kee yeroo hani gizee dubaraa olitti dhufu nama akkamii ture seete? Nama rakkataa gargaaru tan kufee argee mimmaa isaa dhangalaasee tan biran darbe nama rabbii isaatiif dhaabbate tokko nama saba isaatiif du'u tokko goota akkamii seete? Anallee du'inaan jettaare nagaatti anamma ciisa. Kottaa himee yeroo ammaa kana mee taa'i muddaminii taa'i
jarjaraan reeroluu jedha Oromoon. In jarjarin taayina dhaggeeffadhu. Tole dubbatu. Maal seete? Yeroo ammaa kana yeroo amma keessa jiru kana yeroon itti yaadu maali yaa ilma koo? Amma sabboonummaan duraante yeroo durii tarte sabboonummaan Oromoo yeroo abbaa keessanii argitee eenyummaa isaatiin hoggaa boonu kaa Oromoon akkatti dhaabbatee ilaalu hoggaa saba isaatiin boonu adda tan zabana kanaa tan boonu maallaqaanii tan kaatu garaachaa fi tan hojjetu tan kufee ka'u garaadhaa fi sabboonummaan sabaa sun dura fi maal seeti sabboonummaan irra jirtu tun tan arrabaa qofa taate yaa ta'u malee tan yeroo duraa sun sabboonaan irree saba ofiitis oodue umaa waa takka jagna jagnichaati. Yeroo ammaa kana namni ofiin boonus dhababe kan ofiin boonus tan sabaan boonus mormuma dhaanii baafachiisan. Ijoollee zabana kanaatis sabboonummaa kana dhiistee waan biraatiif boossi. Yaa ilma koo waan takkatu jira meeshiin sitti fidaa. Wanni sun abbaa keetiititu abbaa keetiif kenne maal seeti? Kan goonni Oromoo meeqaa taphni itti dhume sitti fakkaate waan sun? Maaluma laata? Kaakayyuu kiyyarraa abbaa kiyyatti taree abbaa kiyyarraa natti taruu deemu kunoo. Maaluma laata? Laa yaa ilma koo tan dhiigni saba keetii tan nama meeqaa itti dhangala'e maqaa waan tanaati laal tinoo tana abbaa kee akaakayyuu keetitu abbaa keetii morma irratti dheeffa. Abbaan keetirree aduusi garaatti baadhusan morma isaatiif baasee sabaaf jedhee maqaasii baasee sabaaf kiyyaanaa hi'inaan jedhe. Yaa sabaaf kiyya laalkinoo hin bareeddi waan sun. Ani faan ijitiyyaan argine tun awwaan bilaan argine tun kana sirritti na argiti. Yaa sabaaf na dhaga'i sirritti na dhaga'i yaa ilma koo. Maali duutii numa jirti du'a sareen du'in yaa ilma koo duuti gootota keenyaa du'aa miti bara gootonni keenya du'an duune duunni isaanii du'a jagnaati. Ati yaa ilma koo guyyaa takka saba keetii odoon dhaabbatiin duutee mee akka gootu Taa'e mee taa'e hawaasi gaafadha taa'e. Yaa ummaatiyya seenaa akaakayyuu kiyyaa ilma ofii dhaalchise abbaan kiyya immoo si dhaalchiseetiin erga du'een booda akka ani dhaalu taasisuu keetiif galata guddaa qabda. Anis yeroo muraasa keessatti of beekee akka saba kiyyaaf dhiigu akka saba kiyyaaf sagalee ta'u akka saba kiyyaaf yeroo kamiyyuu yoo du'es saba kiyyaaf akka du'u na taasisuu keetiif naaf jiraadhu. Wanni biraa hoo wanni abbaan kiyya sitti dhaame wanni biraa jiraa? Abbee waa baay'ee si dhiise seenaa baay'ee qaba inni irree maal seete? Mee dhaqii akka namni ol seene akkan argine jedhee tan siree jala dhokse. Siree san jala akkatti gadi jedhi ilaalimee yaadannoon guddaan tokko hin jira. Mee achii dhaqi fidi kootu yaadannoo sana. Ayyaa sabaa kiyya akka maqaa keetiin jirtu fiddee jira ilma koo baga fiddee beektaa kasumatti teessi laal alaabaan tun laal odoo waan biraa taate rimni nyaate kinoo asirra jira waan guutuun kanammoo kanaan maree kaa'ee abbaa keetitiin guyyaa tokko gadi ba'ee dhufee alaabaa tana alaabaa
namni guutuun ittiin boonu tana jedheet tana naa fidee dhufe anirree alaabaa tanaan yaadannoo isaa kana maree siree jala kaa'ee yaa ilma koo kinoo atirree yaa sabaaf kiyya na dhagaye ani haadha abbaa keetiitu abbaa keetii haadha manaa keetii fi jettee kenniteef alaabaa tana. Anis immoo haadha manaa teetii fi isin jedha yaa sabaaf kiyya laala. Kennaan tun nama fuulduratti kennaa xiqqoo fakkaatti. Nama beekuuf garuu akka waan biyya kennaniiti mee hoodhu narraa fuudhi yaa sabaaf kiyya. Hoodhu. Akkasi yaa ilma koo. Akkatti sirraa bareeda kinoo argitee akka ani karaa gubbatti deemu kana taasiseef galatoo akka saba kiyyaaf dhiigu akka saba kiyyaaf maru dubartoota immoo kararratti akka fedhan mootummaan ammaa bilginnaan kun itti taphateetiin waraana isaatti ergee dhiiga isaanii dhangalaasee barataa kennafi akkasumas immoo warri mana hidhaasitti sa'a kana dararaa jiraniif akka ani bahee sagalee ta'u akka ati na taasiseef galatoo akka abbaa biyyaatanitti anis kufee saba kiyyaaf falmee akka kufu kana taasifteef galatoom yoo ka jiraadhu taate jiraadhu yoo hin jiraanne immoo nagaan na jiraadhu biyya tana immoo ni bilisoomsa. Beenu yaa ilma ofii jiraachuu baadhullee saba kiyya akka inni jiraatu ni taasisa. Beenu sin dhorku beenu. Nagaan na jiraadhu. Of kaliyaa ilma koo waaqni sabaa si faana ta'u sabni kee akka saba isaaniitiif dhuma sanitti atis saba keetiif dhaabbadhu sin dhorku. Sindorku yaa ilma koo beenu rabbi si faana adeemu. Galanni si haa ga'u yaa rabbii kiyya. Cinaacha kiyyaan lafa ga'ee ciise har'a man mucaa kana amaanaa abbaasaa harkaan ga'a jedhee halkanii guyyaa yaadatu. Amaanaa abbaasaa ba'es ba'uu baates kun yaada isaati. Ani garuu amaanaa abbaasaa odoo nyaatiin harkaan ga'uu kiyya. Galanni si haa ga'u barbaaddee imimmaa saba kootii nan agarsiisin yaa rabbii na fudhadhu umaa waa takka galanni kee hin badin. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Yaa doddotii gammoojii dhakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Abshir mirgi keetumaa jiboo boorataa gaara boorataa booree baasu siifuu garaa naara.